Bulchiinsa magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Luugoo aanaa Barreechaatti miseensonni tajaajila poolisii hawaasaaf gaachana sirnaa nageenya magaalichaa eeguu fi walitti dhufeenya isaanii cimsuuf sagantaa bunaaf shayii qopheessan. Saganticha irratti hooggantoonni poolisii kutaa magaalaa Luugoo aanaa Barreechaa, poolisiin idilee fi tajaajilli poolisii hawaasaa akkasumas gaachanni sirnaa hirmaatan. Ajajaan poolisii aanaa Barreechaa Inispeektarri Olaanaa Mijuu Shuunaa kabaja ayyaana Faasigaa ilaalchisee hawaasni nagaan bahee waa fedhe bitachuun akka nagaan galuu qindoominaan eegumsa sochii fi dhaabbii taasisuudhaan hojii keenya ni hojjannaa kaayyoo sagantichaatis kana jechuun ibsan. Ayyaanni Faasigaa akkuma beekamu ayyaana akka biyyaatti kabajamu waan ta'eef caasaan nageenyaa kun hawaasni kun akka nagaan bahee akka nagaan gara qeessaatti gara mana isaatti osoo rakkoo nageenyaa tokko malee qeessaatiin bahee wanta bitachuu qabu bitatee wanta godhachuu qabu waan karoorfatee manaan bahisan harcaatii tokko malee sodaa tokko malee namni mana isaatiin bahisuun waan karoorfatee bahisan godhatee yookiin raawwatee bitatee akka gara mana isaatti karaa seera qabeessa ta'e karaa nagaatiin akka gara qeessaatti bahuu fi hubannoo fi xiyyeeffannoo caasaan nageenyaa kun hawaasa kana eeguuf akka kennu eegumsa dhaabbii eegumsa sochii aanaa irraan kaasee sadarkaadhaan qaxanaa irratti bilookiin haga nama dhuunfaatti eegamee bakka eegumsi dhaabbuu malitti caasaa kun nu wajjin caasaa qindoominaan hojjechuu qabna waan ta'eef poolisii kophaa hojjetee yakka ittisuu hin danda'u. Bulchaan bulchiinsa aanaa Barreechaa obbo Darajjee Tasammaa jiraattonni aanaa Barreechaa nagaan ba'anii hojii adda addaa irratti akka hirmaatan caasaaleen nageenyaa halkanii guyyaa hojjechaa jirtu kuni gara fuulduraatis cimee itti fufa jechuunis ibsan. Aanaa Barreechaa daangaadhaa hanga daangaatti uummanni nagaan ba'ee akka galu. Ambaratu nagaan baratee akka galu, kan daldalu nagaan daldalatee mana isaatti akka galu. Waaqa gaditti lafa kanarratti qaama nageenyaa kanatu naaf jira jedhee hawaasni akka abdii nurratti gatu gochuun danda'amee jira. Sagantaawwan gurguddaa magaalaa kana keessatti kabajamanis karaa nagaatiin kabajuuf dabarsuun danda'amee jira. Kun akkanumatti harka maratanii taa'uudhaan waan dhufee miti. Kun dadhabbii guddaa, ifaajii guddaa gaafa sagantaan jiru dursaniitti qophaa'uudhaan wareegama dafqaatiin lubbuuf dhiiga hambisuun danda'ameera. Itti gaafatamaan bulchiinsa nageenyaa kutaa magaalaa Luugoo obbo Darajjee Almaadii bulchiinsi magaalaa Adaamaa xiyyeeffannoo poolisii hawaasaaf kenne bu'uura godhachuun baay'inni tajaajila poolisii hawaasaa kutaa magaalaa Luugoo 280 ture yeroo hammaa 380 ol guddachuu dubbachuun bakka jirtan hundatti nageenya eeguu fi eegsisuun bilisummaan hawaasaa akka milkaa'u taasisuu qabdu jechuunis ibsan. Akka bulchiinsa magaalaa Adaamaatti tajaajila poolisii hawaasaadhaaf xiyyeeffannoo kenname. Kutaa magaalaa Luugoo keessatti baay'inni keessan kanaan dura nama 280 ture hanga gara 380 ol guddate bakka jirtanitti hawaasa keessaniif tajaajila tolaa laattan kanaan aarsaa isin kaffaltaniin hawaasi aanaa Barreechaa hawaasa yakkamaa saaxiluu fi yakka balaaleffatu hawaasa ilaalchaaf gocha yakkaa irraati bilisa ta'ee yeroo hunda bilisummaadhaan hojii misooma isaatiitti sa'aatii 24 guutuu bahee hojjete. Jiruuf jireenya isaa fooyyessuudhaan badhaadhina maatii mootummaan qabatee jiru galmaan akka ga'uudhaaf hojii isin hojjettan olaanaadha jechaadha. Keessummaa kabajaa ta'uu saganticha irratti kan argaman ajajjuun qajeelcha poolisii kutaa magaalaa Luugoo Koomaandar Iteenash Darrasaa nageenya aanaa Barreechaa eeguuf eegsisuuf hattootaa fi saamtota hawaasa rakkisaan xiinxala gaggeessuun kireessaa fi kireeffataa adda baasuun warreen konkolaataa nanna gaggeessan hordofii fi to'annoo taasisuun eeguu qabdu jechuun ibsan. Nageenya aanaa Barreechaa lafa qabsiisu kashlabbee hattuu saamtuu sababa adda addaatiin ummata keenya burjaajessuudhaaf olii gadi fiidu kamiyyuu xinxalarraa kaasee odeeffannoo fiduurraa kaasee waan qulqulleessuu qabu kamiyyuu qulqulleessuudhaan seeratti dhiyeessa jechaadha. Kana qofa miti. Xinxala guddaatu isinirra eeggama mana manaan. Kireessaaf kireeffataa galmeessuu keessatti eenyutu achi keessatti ilaalcha diinaa qaba. Diina, seelii diinaa, loojistikii diinaa, ergamtuu adda addaa qulqulleessanii mana manaan baasuun isinirraa eeggama jechaadha. Iccitiin takkallee isinirra darbuu hin dandeessu waan ta'eef. Gara biraatiin
warra saamu baajaajidhaan kan saamu mootaraan kan saamu konkolaataadhaan bifa isaa jijjiirratee hancufa namatti tufuudhaan maskootirraan mastaawotii banatanii konkolaataa vitsii fi konkolaataa manaa xixiqqoodhaan socho'uudhaan gaangistarri adda addaa bifa isaa jijjiirratee saamicha jalqabee jira jechaadha uummata keenya irratti. Kan akkanaa kana xinxallee iddoo seenee baasnee qabuu qabna jechaadha. Seeratti dhiyeessuu qabna. Caasaan nageenyaa kun tokkoffaa uummata keessaa kan ba'edha. Quuqama uummataa qaba. Lammaffaa caasaa nageenyaa kana wajjin dhaabbachuudhaan ifaajee caasaa nageenyaa kana dadhabbii poolisii, dadhabbii milishaa, dadhabbii ofiillee hin beeka waan ta'eef yakki kamiyyuu dhokatee akka hafu hin taasisu jechaadha. Qabnee ragaa ba'uu qabna. Qabnee seeratti dhiyeessuu qabna. Dhumarratti poolisoota leenjii tajaajila poolisii hawaasaaf kennaniif badhaasni kennamuus sagantichi xumurame.